Ahibbatii fillah, boruuf maal dabarsanne? Yeroo ati salaata subii salaatuuf kaatu, jaartii teetii fi ilmaan keetiin ka'aa salaataa jettaani? Yoo akkas jetteen mataa dhiiraatiin sin ja'a. Yookaan ammoo wallaahi addunyaan guutuun mangistii damiina siinaa jettu. Wallaahi anta miskiin. Akbar miskiin. Waan dabarsattan boruuf guyyaa qiyaamaa jechuudha. Mee laalaa jee, salaanni teenya akkam? Aboo, Rabbiin horii sii kanne, zakaa san jaalalaan baasu jirta. Ija teenya haraamirraa cabsinee haadhaa fi abbaa keenyaaf labbayka maamaa, labbayka baabaa jechuu jirra. Obboleessi sirra guddaa abbaadha. Akkasi kabaju jirtaani? Obboleessi sirra xiqqaa ilma. Akka ilma keetitti rahmata godhu jirtaafi? Fira kee maxxanfachuu jirta? Maal if dura dabarsan? Lubbuu.